Ashamaa harka fuune jirra jirtu qaqqaleewwan hiriyoota biyya kanaa keessatti kan argaman hundumaatti sibiila ta'u jirra jirtu qaqqaleewwan hiriyoota koo ani nagaadha. Isinis bakka jirtan haala jirtan naannoo jirtan hundumaa keessatti baga nagaa taatanii nageenyi waan hundumaa waan caaluuf nagaan waan hundumaa irratti hoogganaa waan ta'eef baga nagaa naaf taatan isiniin jedha. Egaa amma yeroo har'aatti amma guyyaa har'aatti na waliin kan jirtanii ulfaadhaa galatooma fayyaa ta'aa eebbifamaan isiniin jechuu jaalladha. Itti aansuudhaan immoo egaa akkuma kan dura baratame waan beeknu walitti himaa waan hin beekne walirraa barachaa akka jirru eenyumti keessanuu beektu. Hamma yoonaatti maatii koo kan taatanii jirtan ulfaadhaa akkasumallee kan hin taane please adaraa like share subscribe comment naaf godhaa yaada keessan naaf kenna na jajjabeessaa iddoo hanqina kootii natti himaa iddoo cimina kootiis natti himaa isiniin jedha irratti hojjechuu akkan qabu hir'inaaf jabina koo karaa YouTube kootii namoonni naaf ibsuu barbaadanii hanqina koo natti himuu barbaadan karaa keessaas ta'e asirraa natti himuu ni dandeessuun isiniin jedha. Kanarraa kanaaf immoo ulfaadhaa fayyaa ta'an jedha. Egaa viidiyoon irra qabadhee dhufe walaloo gabaabduudha. Walaloon kunis kan inni ilaallatu jaalalleewwan lamaanidha. Jaalalleewwan lamaan yaadan wal dhaban mucayyoon dubaraa yookaas intalli dubaraa shamarreen tokko jaalallee isheerraa komii qabdu gaafa isheen ibsattuu fi akkasumas hiriyaan ishee immoo sin jaalladha namallee onneen koo banaadha si malee naman ilaalu si malee jikoo lafan argu yeroon ittiin jedhudha jechuudha. So kanaaf walaloo gabaabduu kana hamma dhumaatti dhaggeeffadhaa ittiin bu'aaraan affeerraa kooti. Mucayyoon akkas jettee hiriyaa isheetti walaltee jirti. Mee maalirraa feeta waan onnee keef ta'u mee maaluma jedhee ansiin narraa ba'u. Jaalala keen waadameen halkan boqonnaa dhaba gaafan waa'ee kee yaadu onneen koo dhiiguu jalqaba. Waanan jaalala keef ta'e jechuma akkamiitu ibsa mee maaluma dubbadheen onnee jaalala kee ciibsa. Suuraan kee halkan dhufee onnee kot waraana labsa yaadumsa jaalala keetii silaa baataa sammuu kootii cabsa. Amman yoon maal godhen jaalaluma kee kana dhiisa yoomuman akka namaa ani boqodheel kan nagaa ciisa. Mee maalirraa feeta waan onnee keef ta'u mee maaluma jedhee ansiin narraa ba'u. Jaalala keen waadameen halkan boqonnaa dhaba gaafan waa'ee kee yaadu onneen koo dhiiga copha. Waanan jaalala keef ta'e jechuma akkamiitu ibsa. Mee maaluma dubbadheen onnee jaalala kee ciibsa. Suuraan kee kan dhufee onnee koot waraana labsa. Yaaduun jaalala keetii silaa baataa sammuu kootii cabsa. Amman yoon maal godhen jaalaluma kee kana gadhiisa. Yoomuman akka namaa ani boqodhee gadciisa. Guyyaa hojii keessa oolaa galgala ciiseensi yaada akka nama dhukkubsateen sireerra dugdaan galeen aada. Amman yoon maal godhen jaalaluma kee kana gadhiisa. Yommuun akka namaa ani boqodheel kan nagaa ciisa. Guyyaa hojii keessa ooleen galgala ciiseesi yaada akka nama dhukkubsateen sireerra dugdaan galeen aada. Qalbii na keessaa fuutee qullaa koo na dhaabdee qoricha tokko malee xaxxabariin onnee koo yaabdee. Ergan jaalala keen qabame anis murtoo koon wallaalee waanan godhu dhabeen dhaabbadheen silaale. Yoo jaalala koo hubatteef maaf onnee koo eelchita dubbannaa arraba keetiin afaan tokkoon qajeelchita. Yoo jaalala koo hubatteef maaf onnee koo eelchita dubbannaa arraba keetiin afaan tokkoon maaf na jiilchita. Kanuma waan cimaa gootee maqaa waaqaa sagal dhoofta onnee koo banee siif laannaan hundumaatti naqxee oofta. Kanuma waan cimaa gootee maqaa waaqaa sagal dhoofta onnee koo banee siif laannaan hundumatti naqxee oofta. Akkuma nama dhugaa qabuu dubbannaa sobaa falfaltee yoon dhugaa kootti hime sanuu na gaafattee jetteen mucayyoon hin komatti.
Inni immoo akkas jedha, wal jibbisiisuuf namni nutti duulaa kan gargar nu baasu haa deemu mana yaalaa. Sirraa adda na baasus golfaaf dhibeen baraa. Akkaman si buusee yaada wanta yaraa akkamittan si buusa ani yaada wanta yaraan. Na keessaan foxoxxoo ni jiraatta boontee jireenyi du'aadha yoo na dhiistee deemte. Na keessaan foxoxxoo ni jiraatta boontee jireenyi du'aadha yoo na dhiistee deemte. Onnee koo walakkaa mana qabdaa jaartee olla kaafatteetta dhugaan na gargaarte. Gaafa qorraaf cabbiin darabeen na tume humni jaalala kee takkaan beeku dhume. Gaafa qorraaf cabbiin darabeen na tume humni jaalala kee takkaan beeku dhume. Gaafa aduun saafaa gubee maraa yaabe situ dibaabee keen gaaddisa naaf dhaabe. Yeroon abdii kutuu dhuftee na barbaadda maarree akkamitti onnee koorraa badda. Siin gatuu dhugaadha irbuu kee rarraasee siifan bakka qaba kophaatti ol si baasee. Siin alatti boris fakkaattee hin qabu yoomuyyuu an gonkumaa sin dhabu. Wal jibbisiisuuf namni nutti duulaa kan gargar nu baasu haa deemu mana yaalaa. Sirraa adda na baasus golfaaf dhibeen baraa. Akkaman si buusee yaada wanta yaraa. Na keessaan foxoxxoo ni jiraatta boontee jireenyi du'aadha yoo na dhiistee deemte. Onnee koo walakkaa mana qabda jaarrattee olla kaafatteetta dhugaan na gargaarte. Gaafa qorraaf cabbii darabeen na tume humni jaalala kee takkaan beeku dhume. Gaafa qorraaf cabbiin darabeen na tume humni jaalala kee takkaan beeku dhume. Gaafa aduun saafaa gubee maraa yaabe situ dibaabee keen gaaddisa naaf dhaabe. Gaafa aduun saafaa gubee maraa yaabe situ gaaddisa naaf dhaabe. Yeroon abdii kutuu dhuftee na barbaadda maarree akkamitti onnee koorraa badda. Yeroon abdii kutuu dhuftee na barbaadda maarree akkamittiin onnee koorraa badda. Siin gatuu dhugaadha irbuu kee rarraasee siifan qaba bakka kophaatti ol si baasee jedhaanii kana fakkaataa ulfaadhaa fayyaa ta'an isinii.